Kaadhimaa bar dubra qofaa mi baabaa keenya. Kana bar jaldeessillee ni qabaa bar. Kataminaa si himaa kana. Si qofaa mi bar qalameen hun oolaal wan soodaree jirtu sun qaadhimaa qabdii bar. Jaldeessi kun qaadhima qabaa bar. Katabad. Wal jalallee haa tane. Kanuma kanaa mi. Namni qaadhimaa qabu ni jira. Tana darajaan seyin ati. Tana darajaan seyin. Tanaa mi chaarjiin dubbiidhaa tun. Biyya gammoojjitti jaarsa fuusisan warri dur. Sheeka fuusisan. Sheeka hogga fuusisan ilmoo dhale. Ilmoo arkate sheeytichi. Jaarsi maal jee? Yaa dhiiroo, Waaqa dura nuu dhaabbata jennee kajeelle, edaa innillee wama nuti hojjannu hojjatu jiraayii jee. Nuti sheeyticha kana wanni abdanneef Waaqa dura nuu dhaabbata jennee abdannee jee. Akkasii galee amma laallee jirte sa'ellaa inni wahuma nuti hojjannu hojjatu jiraa jee. Amma sii galee tana darajaan godhin qaadhimaadhaan jiru hawaasa si qaadhimata. Mucaan kun mucaa ayaa qabu, mucaan kun mucaa Oromiyaa fayyadu, mucaan kun mucaa Itoophiyaa fayyadu, yoo Rabbi fedhe mucaan kun Afrikaa fayyaduun oolu jedhanii si qaadhimatan. Hin feetu qaadhima akkasii ta'u? Kana dhiisi nurraa kolkolee kana. Kana namuu ni godha kana. Qalameen gootee jirti. Qalameenis qaadhimattee jirti. Dhiirti namni oollan ija si kaayatu, ummanni biyya teetii ija si kaayatee abdii sirra kaayatu hin feetu akkas? Galmeen tee qulqullii ta'uu qabdi. Sii fi Rabbii kee gidduun nagaya ta'uu qaba. Bakka fofokkattu irraa guddatu qabda. Waan hin taane irraa uf guddisuu qabda. Waan hin fakkaanne wajjin deemin, nama hin fakkaanne wajjin deemin, bakka hin fakkaanne hin taa'in, waan hin fakkaanne hin hojjetin, waan hin fakkaanne hin dubbatin.